Arraan tana seenaa ajaa'ibaa, seenaa akkaan dinqisiifatu qabadheetiin isiniif dhufe. Seenaan kun seenaa maaliiti jechuun keessan oolu. Seenaan har'aa seenaa duraaniitiin garaagara. Akkumaan isin himetti, chaayinaalee Ciniqsan Show chaayinaala seenaa garaagaraa irraa argattan jeetii yaada, inshaallah. Warreen chaayinaala keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun dagatina. Warreen chaayinaala keenyaaf maatii taatan akkuma duraanii like, comment gochuun dagatina isin jecha. Seenaa har'aa seenaa namoonni hundinuu baruu barbaachisu. Guutuu isaa daawwachuuf chaayinaala keenya irratti, inshaallah, turtii gaarii. Chaayinaala kanarratti waan garaagaraa waan isin ajaa'ibsiisu arraan tana seenaan qabadhee dhufe seenaa ajaa'ibaa tan kan nama ajaa'ibsiiftu jechaadha. Shabaabni keenya, dargaggeeyyiin keenya hundumti keessanuu baruun keessan dirqama. Anaa fi isinis seenaa kana hubachuun keenya dirqama jeetii yaada, inshaallah. Seenaan har'aa seenaa maaliiti? Seenaa dargaggeessaa takka shamarran irratti zaa ammaa keessa namni onlaayinii fayyadamu hundi keessanuu barbaachisaadha. Asumaan gaa intro xiqqoo kana booda chaayinaala keenya irratti hin argattan, inshaallah. Egaa akkumaan dura irratti kaasetti jechuudha, fiidiyoon kun kan ta'e olluma keenya naannoo Somaaliyaa kanatti. Fiidiyoo kana keessatti ergaa guddaa, barumsa guddaa irraa argatta jeetiin laa yaada. Fiidiyoo kiyya kana hanga dhumaatti dhageeffadha. Akkasuma obboleen keessaniif share share akka gootaniin kabajaan isin gaafadha. Fiidiyoo garaa garaa argachuudhaaf chaayinaala keenyaaf yoo haaraa taatan subscribe, notification mallattoo all irra kaayachuun dagatina. Akkasuma obboleen keenya warreen haaraa taatan like, comment gochuun dagatina isin jecha. Fiidiyoon kun ollaa naannoo Somaaliyaatti ta'e. Obboleessa keenya tokko akkuma kiyyaaf feete kana onlaayinii fayyadamaa ture. Akkuma onlaayinii fayyadamu irratti, onlaayinii kana irratti jechuudha, guyyaa takka mudannoon ajaa'ibaa isa mudatte. Mudannoon kun miira jaalalaa keessa galuudhaan takkaa'u fedhii qaama isaa dadhabuurraa kan ka'e suuliyaa takkaa'u hammaama seenuudhaan qaama saalaatti fayyadamuu eegale. Gurbaan kun akkuma tasaa seksii ilaala. Seksii akkuma ilaalaa jiruun qaama saalaatti fayyadamee, qaama saalaa isaa odoo fayyadamaa jiru Rabbiin itti mufatee achumatti lubbuun isaa ibaatee jechaadha. Obboleessa kiyya kabajamaaf jaalatamaa, atis obboleettii kiyya kabajamtuuf jaalatamtu. Fiidiyoon bakka tanatti waan nama ajaa'ibsiisu takkaatu ta'ee jechaadha. Obboleessa kiyya guyyaa inni du'a isaa odoo hin dubbatin maatiin isaa, faamiliin isaa callisanii asumaan dhiqaatti seenan. Odoo dhiqaa jiranii tokko kan dhiqaa jiru mudannoon ajaa'ibatti isa mudante. Osoo janaazaa dhiqaa jiranii dhiqamuu dide gurbaan kuni. Harka isaa gamana deebisanii hoggaa kafanamu kafanamuu dide jechaadha duba. Hoggaa gamana deebisan kafanamuu dide. Gurbaan kuni harki qaama saala isaatti deebi'a. Hoggaa gamana deebisan gama qaama saalaatti deebi'a. Hoggaa gamana deebisan gama qaama saalaatti deebi'a. Allahumma innaa na'uudhu bika. Yaa Rabbii keenya, balaa akkanarraa nuti fadhu. Ijoollee keenya kan shamarranii kan dargaggeessaatti fadhu inja, inshallah. Ijoollee keenya duba wanni bakka tanatti nama ajaa'ibsiisu waan akkaan dinqisiifannaa qabaati jechaadha. Bakka kanarratti jechuudha, hundi keessanuu qalbii takka na dhageeffadha. Gurbaan ka'ee gama maatii isaa deebi'e. Faamilii isaatii fi gurbaan janaazaa dhiqaa jiru abbaa gurbaa kanaa, haadha gurbaa kanaatti dhage. Gurbaa keessa maaltu mudate? Mudannoon isaa maali? Mudannoo kana na mudate jee itti himi. Akkasirratti abbaan isaa takka faadharii maatheriin isaa jaaniin, gurbaan keenya badii takka qofa qaba. Badii inni dalage, guyyaa takka akkata isaa hiriyaa isaa bira deeme jee barbaadee dhabe. Gurbaan kiyya kun irratti bilbilee bilbila na jalaa kaasuu dide. Akka tasaa suuligaa seenaan ani suuligaa keessatti hulaan narraa banamuu dide. Hulaa cabsee yoon seenu hammaama takka suuligaa keessatti du'ee jira jee gurbaan kiyya mana fincaanii keessatti. Yaa obboleeyyan kiyya, a'uudhu billaahi. Yaa Rabbii keenya, waan akkanaa irraa nu baraarsiisin jaa. Obboleeyyan kiyya, dubba bakka kanarratti waan isin ajaa'ibsiisu takkaatu jira. Wanni ajaa'ibaa kuni maali jechuun keessa hin oolu. Mee gurbaan kuni qaama saalaa isaatti seksii odoo laalaa jiru, ummata adii faranjoota odoo laalaa jiruuti kan fedhiin isarraa bahaa jiru qaama saalaa isaatti fayyadamee harka isaatiin jechaadha. Odoo shaamboodhaan if dhawaa jiru takkaa'uu qaama isaatti fayyadamu jiru mudannoon kun irra gahe. Akka tasaa lubbuun isaa baatee achumaan suuligaa gadi seene gongobee. Guuguufaan jechuudha, kanatti gongoo gombifamee. Gurbaan kun mudannoon isa mudate kana. Obboleen kiyya warreen onlaayinii fayyadamtan hundi keessanuu jechaadha, dhaamsiin ani isinii dhaamuu barbaadu dhaamsa ajaa'ibaati. Maaliif yoo jettan, akka shari'aa islaamaatti namni tokko hoggaanii fi if fuudhuu if dandahe fuudhuudha qaba. Shamarranis akkasumatti hoggaanii fi fedhii miira jaalalaa keessa galtee heerumuudha qabdi jechaadha. Obboleessa kiyya waggaa 15 hoggaanii fi caalte akka biraatittis fuudhuun dirqama takkaa'u jaalannaan dhorkaan hin jiru jechaadha. Kanaafuu warreen haadha manaa hin qabne akkasitti faranjii takkaa'u ummata adii seksii ilaaltanii qaama saala keessanii fayyadamuurra haadha mana keessanii halaala wajjin jiraachuudhaan isinii dhaama. Shamarranis akkasumatti abbaa mana keessanii halaala wajjin jiraachuudhaan isinii dhaama. Isinitti hin dheeressu, xiqqasho na dhageeffadha. Arraan tana fiidiyoo bareedduu isinii qabadheetiin dhufe jeetii yaada. Fiidiyoo akkanaa qabadhee isiniif dhufuudhaaf chaayinaala keenyaaf yoo haaraa taatan subscribe gochuun dagatina. Maatii chaayinaala keenya ta'a. Warri maatii chaayinaala keenya comment Comment, likeiin jalqabuun dagatina isin jecha. Akkumaan dura irratti isinii himetti, viidiyoo ajaa'ibaa chaayinaalii Cinaaksan Show qabatee isiniif dhufa dura irratti isiniif himeetiin jira. Viidiyoo akkanaa argachuudhaaf chaayinaal keenyaaf maatii ta'uun dagatina isiniin jecha, notification mallattoo all irra kaayyachuu dagatina isiniin jecha. Viidiyoo ajaa'ibaa qabadhee hanga isin dhufutti viidiyoo kana share, like obboleen keessaniif akka gootan abdiin qaba. Viidiyoon irraa viidiyoo gabaabuma kana hangaan viidiyoo biraa qabadhutti viidiyoo kana akka share share gootan, barumsa ajaa'ibaa karaa fudhattan dhaamsa xiqqoo isiniif dhaama. Garuu dhaamsa kiyya maali jechuudha? Obbolee kiyya, warreen onlineii fayyadamtan, warreen haasoytan, karaa halaalatiin haadha mana keessanii wajjin akka haasoytan, yooniif haadha mana hin qabaanne haadha mana akka godhattan, warreen ammoo haasa'uu hin barbaanne, takka haadha mana godhachuu hin barbaanne, waan akkanaatirraa akka tiifamtan. Rakkoon garaagaraa sababa kanaan isinirra gahuu mala, qaama saalaa keessanirra gahuu mala. Gaafa gaa'ela horatan, takka haadha mana horatan, haadha mana keessanii wajjin jiraachuuf hin danda'amtan. Yeroo yerootti bishaan kan isinirraa bahu, takka fedhiin spermiin kan isinirraa bahu, yeroo boodatti miidhaa akka isinirra fidu dhaamsa kiyya. Kanaafuu dhaamsa kiyya akka waan akkanaatirraa ifteessitanii isin dhaama. Chaayinaala keenya yoo viidiyoon kun isin gammachiise share, like, comment gochuun dagatina isin jecha. Asumaaniin gama viidiyoo biraatti hangaan isin dhufu turtii gaarii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu.